Isin jedhe kaatee har'a bultiitti gaafa seente rakkoo bultii keessatti dhufu hundaati baattatuu hin dandeessu. Namni sun si baattatuu hin danda'u jechuudha. Sumatu baattata. Namni kamiyyuu karoora mataa ofii qaba mitiire. Innaa waan san sirreeffatee ka'ee bultiitti seena jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu heerumuus ima fedhaa, fuudhuus inuma fedhaa. Garuu haa rabbumatu namaaf qooda waan hundaa jechuudha. Kan wal fuudhes horuu ima fedhaa. Garuu haalli jireenyaa waan hunda keessatti hanga namaaf mijatutti. Akkuma ati fakkeenya iskiriiptii takkarra jirtu kan namaatillee daawwitii keessatti ilaaluu qabda nama kana waa tokko irratti hin jechuudha jechuudha. Amma fakkeenya nuuf bayaa yoo walirraa fagoo jiru sila wal bira dhuftanii maaliin taatanii abbaan manaatiin wal dhiisan minaamina nuti walitti mufannee bullee hin beeknu nu garuu Wal rabbi wal haalli fuulduraaf illee jireenyaa wal akka nuuf mijatutti haalaan haalli jireenyaa kan keetii kan sirreeffachuu qabu sidha mitiiree Rabbiin irratti kadhachaa jechuudha. Garuu immoo dirqama haala jireenya keetii miidiyaa irratti dubbatuu hin qabdu. Yaani piraayiveetii wantoota ta'utu jira waan ta'eef jecha miidiyaa miidiyaa jireenya mataa keetii jireenya mataa keetii. Namni tokko gaafa jireenya mataa ofii qabu miidiyaalee waan irratti baasee namni waa irraa barata nama hin fayyada jedhu dubbata malee yaani akkuma argeen deemu jechuudha. Bultii keessattis miidiyaa irratti hin jechuudha. Kanaaf namni fuudhi namaan jedhedha fuudhuunis ni ulfaata. Nullee Rabbiif jecha isin jaalanna. Baay'ee takka ulfaadhaa, wayyoomaa, horaa, dagaagaa, milkaa'aa akkas jedhanii? Yaa. So akkasii insha Allahu ta'ala hundi keessanuu baay'ee galatoomaa mee sume. Akkamii jechuun mee haalli jireenyaa maal fakkaata? Naguma. Dansaami. Akka akkas inshallah ni deema. Nagee tura. Galatoom. Inshallah ija kaameeraa kana hedduun dadoobeetee xiqqishoo maal jedhansa? Ayni affaari. Ayni affaari. Ayni affaari maal? Warri soddaas hin dhagahin amma nu taane balaa chaatee. Akkas inshallah ijoollee galatoomaa jettanii na khayr inshallah nashiidaa jedhi nashiidaa nun jettaa Nashiida. Nashiidaan hin jedhamu. nu jedha Kan xiqqaan seetti sana. Maal irratti Walaloon si jedha walaloon jedha. Maal irratti dargitanii? Walaloon jedha. Guutuu irratti si ergee ture. I don't know. Bootii ma seenee hin beeku. Maaliif? Duraan sinnaa bilbila. Jechaan seenee. Okay. Walaloo bareedduu akka jedhanii taatanii sii barreesse. Siifan jedha inshallah. Yes, biyya kana. Biyya gandi dubbisan jedha gartee. Erga Itoophiyaa deemna iyyuu baay'ee something hin haasoftu. Yes, inni baay'ee. Nagaa. Ani immoo jedha. Eh, WhatsApp irratti ergee ture moo? Deemee kunoo kan amma dabarsite kana isa. Nu gaar. Qo'ashi gaafii tokko siin gaafadha. Kan dhuftuun torban har'aati isaas no? Hayee. Mee gaafa dhuftani dhiis bakka. Garaa laaftaa maashaallah. Gara laafetti dha waraabeen kun. Ay daawwattoota isaanii maal maal isiniif haa gaafatu jennee. Ani illee nin gaafadha isaa waan maal akkaan si gaafadhu. Bara uummanni kiyya kun gara laafessa. Kun abbaan. Anatti baani malee. Garuu ijoollee soddaan arrabsaa jiru ammallee. This time maal ta'e? Qoy garuu sababa kiyyaan gaaf si arrabsan kaa warri soddaani hin aartu ati. Ammoo ni maraadha hin aara. Beeyta yeroo baay'ee Warra aaree. diinii hun laalu on komentii amala kiyyarraa. Yeroo takka takka taliibii faadhaan Yaani namoota hin beeku faadhaaf ilaala malee. An live namaa hin laalu. Commentis hin laalu. Aartee boottee hin beektu? Aartee boottee hin beektu? Commentii warra soddaa laaltee. Maaliif ni beektaa? Obsi haalaan barbaachisu waan hunda keessa ni beektaa. Gaaf takka takka I think ni yaada lakkoo isaanii beekaa guyyaa takka takka ni ilaala. Gizee ilaalee maaliif ammaa ilaalla? Oromoo maal jette? Jiraa salphisuun Jalaa callisuu. Jalaa callisuudha. Akkas. So ani commentii 1000 faa barreessanii hedduu keessaa hanga 2000 barreeffamtuu jira. San hunda takkaana seenee ilaalu waan akkas ilaalee hin aaru jechuudha. Ee maal isin fakkaate immoo gaafii warra soddaa irraa ka'u keessa Sumayyaanii bayaaniif jecha islaamummaa taatee islaamummaa fudhattee jedhan. Gaafa nan islaama ta'u ani isin hin beekaa? Waluun beeknu naa beektu. Ayyee islaamummaa fudhadhee hangamittiidha kan isin wal bare? Islaama fudhadhee waggaa takka akkasuma. Islaamummaa fudhadhee waggaa takkattiidha. Garuu isaan waa isaaf jecha deemte isaanaaf jecha jijjiirte. Akka garuu bakka kanatti maali yaada si fakkaate isaanis dhugaa ta'e beekanii dhiirri isaanii dubartii fuudhuu hin danda'u ka jedhu wayiitii yaada. Mikinaatu fakkeenya dhiira keenya dhabamee ka'ee yookaan dhiirri isaanii akka waan dubartii bulfachuu hin dandeenye haala sanitti ilaalanii dhiira isaanii xiqqeessaanii dhiira islaamaa immoo ol kaf godhanii rabbumatu darajaa tana isinii kenne. Akkas inshaallah. Akkas inshaallah hundi keessan rabbi obsa isinii haa kennu. Aamiin. Namootaan gadiif hin baanaa beekte. Ee wallaahi dhugaa dubbachuuf miidiyaa kanarratti akkuma sila isiniin jedhe hanga lubbuun jiru kheyrii dalagachuutu caala. Yaani gaafa duniyaa tanarraa deemnu hin beeku. Yeroo xiqqoo jiraanna waan ta'eef har'a waan gaarii gaaf dalaganne boru namoonni nu duuballee miidiyaa keenya kana hordofanii ilaalan waan ta'eef jechuudha. Gaafa ilmaan godhannellee kanuma hordofanii waan ta'eef jechuudha. Akkas akkas. Kanaaf har'a kheyrii dalagachuun gaarii miti ree? Hedduu hedduu. Inna aniifatis kheyrii dalagachaa Haga ture. danda'ametti warra haga jiru keessatti kheyrii dalagee kheyrii hojjetee insha Allahu ta'ala khaatimaan toltee asirraa deemu rabbi nu haa godhu. Aamin. Maaliif jiruun duniyaa tun hanga xiqqaadha. Yaa warra sinqii qopheeffatee insha Allah addunyaarraa deemu rabbi nu haa godhu. Kanuma waan isin ilaamnu insha Allah akka walii galatti. Akkas wallaahi. Warri dhuf gabbaddanis galatooma warri aartanis maaleesh uumaa gochuu hin dandeenyu. Akkas fakkaata inshaallah. Jajjabaadhaa obboloota keenya. Yalla akkas itti haasa'an amma niin deema keetiin. Bakka innis ni ba'a. Duuba ati jaartii biraa qabdaa sa'aatii kanan ka deemtu mana biraa deemaa jira argitanii ijoollee. Niin dhufa. Sagalee naa ta'a. Miskiina keenya. Ifaan ati kanas. Is ijatti nan ibsini. Ah, narraa dhaamsite ifaa. Bakka akkasumatti dhiisi. Maal sana ni argata. Ah, naanatu. Nama seenu fadha nagee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Allah. Hawa Jaal Fadilo. Waalaikum salaam. ما شاء الله تبارك الرحمن. Akkam habibi? بيانا بيان أهلين connection غيا مسلم. Connection miti. Yaa connection min ofirraa bareedaadha. ما شاء الله تبارك الرحمن كيف تدري سمية عكم Jirra wallah alhamdulillah. Akkam isin? دا منجستينا ما نجي قبضني. Bareedduu jirra. أكم أكم حياني حلال بيان غي. Wallahi kullu zii asalii sin jaabibi. ما شاء الله زينة الحياة الدنيا سني. Akkas akkas yoo. ما شاء الله أو الدنيا نافع كم بيان غي. Isin Akkami? fuudhaa? Aboo dhiira akka keetii kana waan jette gootee bakka sanii harkamtu rabbiin waa godhu. Nuutu fime du'aayin aruustootaa ni qeebalamti jaan. Yaa yaa abshir abshir inshallah rabbi sin haa jaalu siniisi. Hayyee du'aayin nu godhi bee bayyaa kiyya du'aayin nama aruusoota Hawa maqbuulii Jaal jaan. Fadilo. Wallaahi ta sin aarsine, ta sin daarsine, ta qomoo furrii, ta bilagaa aannanii, eh? Ta habiibii kiyyaa malee sii galee. Ah, Aboo kiyyaa gurbaa ta sin hin jenne ni jiraami. Jaal kiyyaa habiibii kiyyaa malee tan hin beekne ta'a. Jaala kiyyaa, jaal fadiiloo kiyya, habiibii kiyya, yaa qalbii, yaa ruuxii ta sin jettu malee. Aamin. Aamin. Insha Allah talaal sodaa rabbii qabdu, ta walumaanuu ibaadara waliin jabaatta rabbi sitti haa qabu boo. Aamin aamin yaa rabbii kiyya. Aboota ni jiraam ilaal, ta guyyaa isii fuutarraa akka nama jala seenetti filaaltu ni jiraam addunyaa kana itti milkootu Allahu rabbi. akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa rabbi. Warra fuudhee bultii Islaamaa jaaru rabbiin qabeenya isaatiin haa gargaaru kenne isaan dhumne sanaan. Yaa rabbi. Akkasii fi rabbiin isinillee walitti isin haa urgeessu. Aamin, Insha aamin, Allah aamin, karaa aamin. gaarii irratti waan gaarii irra waliin jirtanii bultii halaal gannaa bifattanii jirtanii abuu nu jiraadhaa gaa'o. Insha Allah isiniin aansee isiniin hangafee nullee ka isinii roobe kun karfaffuunsaa nullee haa dho'i. Aamin, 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 habiibii kiyya. Allahu akbar. Allahu akbar. Galatoomaadha. Masriin gaati duraanuu safeetu masriin akkam isin hin jiru sumeeyyaa akkami masrii akkam irraa laalte akkam agar. Dhugaa dubbachuuf masrii kana beektaa? Akka alatti haasa'anii fi akka keessaa gargaridha. Garuu xiqqoo ijoolleen yoo ilaaltee keessatti yoo dalagaadhaaf dhufan biyya kana yaani dalagachuu hin danda'an dalagatanii jireenya ofii fooyyessa jedhanii dhufuun takka barumsa takka process xumurachuudhaaf yoo as ta'aniin alatti sanuu namni UN jalatti namna galmaa'ee akka deemuu hin dandeenye illee nama sa'aatii kanatti atis ni beekta na caaladha. Sanii goyoomanii goyoomanii akka hin dhufne malee 100% keessa 95% uummatuma quraana qara'u markasa guutuudha akkuma atuu beektu sanuu markasa Oromootu irra caala iyyuu Misriin nuuf bootaa kennite bakka diinii kanatti. Kanaaf Misriin baay'ee nama wallaahi akka jedhamu miti kijibaadha. Akka bar miidiyaa irraa namni sa'uun fakkeenyaaf miidiyaa irra namoota muraasa maybe kan maqaa nama balleessu yoo jiraate malee hawaasni biyya Masrii keessa jiru hawaasni hedduun diin irratti hedduu jabaa barsiisota ulamaa jajjabduu hedduu jira. Namni lafa jireenya nagaa qaba bar jireenya tasgabbaawaa namaa wajjinis walii galti. Maa diasporaan asitti qaraasataa jira miti ilmaansaa? Of course mana kireeffatanii achitti achitti masruufa doolaara 500tu kiraa manaatii fi masruufa ijoollee haalaan akka gaariin nama danda'a. Akkasii wallaahi. Jireenya nagaa ijoollee isaanii Kanaafuu barsiifachaa. kottu kottu isin jenna kotta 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 masjid Maal kotta. godhan siira? Hafuura ni asifana. Lakki dhiis. Dhugaalee sumayya. Lakki godhatu. Ijoollee haafiza baay'ee tapha garaachi laayes. Maasha Allah ijoolleen huffaazota jajjabaa jira bara. Yaa kan shamarraniis kan dhiiraas hedduu baay'ee jira maashaallah. Ijoolleen hedduu jajjabaadhani. Maasha Allah tabaaraka rahmaan wallahi hedduun gammadee guyyaan suuraa teessan Facebook irratti akkasii waliin harka arraan isinii bilbila. Maaliin isinii bilbila odoo hin jiru bayyaan na dura naa bilbilee na qaanfachiise xiqqoo irraanfachiiseetiin bilbila osoo hin jiru ammas asiin na dhuftanii hoggumee qalafannaa ta'uu dangaayaa dhiifama. Ani kun dargaggeessa qofa. Akkasii warra tokkodha miti sanuu. Naa bilbilee jire. Laalaa isinuyyuu family tokkodha miti. Qeerroodha qeerruma ijoolluma Oromooti yes familydha. Hundi keenyaa dirqama obboleeyyanii all of us. Sah. Bayyaan leenca fi maasha Allah. Success media Daawwata waliin jalajjanina ayya khair inshallah. Akkas akkas. Bayyaan kana hedduun jaaladha dhugaa dubbachuuf mucaan kun hayyuus beeka qabsaawaas dur gaafa masrii dhufee si galee nama hedduu duraanuu natti toluu na gammachiisu amma immoo maasha Allah tabaaraka rahmaan look look the boss how he stay. Galatoom galatoomii kiyya hedduu ulfaadhu galatoomii inshallah kan keetis rabbi ittiin nu haa ga'u. Insha Allah surprising isin godhaanis yeroo muraasa booda. Akkas surprise itti mufti inshallah biiznillah. Gaggabuma bakka insha Allah. Aboo hayaa darabbi siif haa milkeessu. Sumeeyyaa maaliif jirtan akka biraa? Afaan Oromoo wallaalee. Akka bareedduu jirra alhamdulillah. Maasha Allah. Waa'ee amma dhiyeenya kana social media irratti deemu jiru kana maal jettu obboleettii teenya gannee akkasitti namni bifaan laalee akkanatti waan fokkisaa irratti dalagaa jiru kana hedduu garaa na aarsanii har'a viidiyoo irratti dalagee ture. Reefullee xiqqarraa haasawee ture. Ganniin hiriyaateeti ni beektasaa. Nin beeka hariyyummaa ofitti qabachuu baanu ni beeka. Nan beeka ishee. Garuu beektaa gisee amma kana keessatti batalay namni islaamaa bifa namaa irratti qeequmsa kaasuu hin danda'u. Batalay akka namni islaamaa mikinaatu waan hundaa rabbitu uume uumaa rabbitti qabamaa jiran waan ta'eef jechuudha. Innaa gurraattii taate diimtuu taate in kijiba malee nuti Afrikaawwan magaalamatu baay'ata gurraachumatu baay'ata diimtuun takka takkaadha waan ta'eef jechuudha. Filterii godhatanii haali nama qeequun ni ulfaata. Innaa dogongoraadha bifaan nama qeequun. Gurraachas diimas adiis hundaa kan uume rabbiidha. Nuti kan walitti qabnu immoo laa ilaaha illallaadha. Garuu immoo isheen illee amantaa biraallee hordoftu rabbitu uume. Isa amanus waaqa ishee rabbitu uume. Uumaa rabbiiti. Uumaa rabbii dammoo qeequu hin dandeenyu nuti. Rabbiin akka fedha ofiitti uuma waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kun dogongora ijoollee keenyati. Ijoollee kiristaanas isinirraan hin eeggamu, ijoolleen keenya islaamaa isinirraan hin eeggamu jechuudha. Waan akkasii sana godhanii baatanii gaarummaa qaba jedhee yaada. Anuu Jechuu warra jannataati. Inninis alhamdulillah jaa atis irra shakkarte. Lachuu waa gaara wal fakkaanna. Garuu bari inninis gurraacha keessi markabaate bara. Keessaa Gaara adii. magaala inni maashaallah. Natu irra magaallaa malee. Abbaa manaa gaarii. Bayyaan kiyya maashaa Allah tabaaraka rahmaan. Manguddoon teenya dur maal jetti beektaa? Sii galee musaafiraaf jaan du'aayin nama ijoollee dardara lameen ammoo wal fuudhu gisee wal fuudhan du'aayin jarri namaa godhu lafa hin buutu jaan obboleeyyan isaaniitiif warra hin fuudhiniif warra lafa jiruuf yookaan ammoo hundaafuu du'aa'uma fadhee'uu gisee godhan lafa hin buutu. Sorry ka du'aayin erga wajjin. Ijoolleen koomantii irra maal naa barreessiti beektaa? Jaalfaadiloo kiyyuun amma kaa hinaafuu nama.